ne dawwatoota af dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa yeroo hundumaa sanbadduraa akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala keessaa sa'aatii sadii irraa eegalee toora OBN afaan Oromoo YouTube qanqeeshoon sagantaa isiniif darbu guyyaa har'aa fudhannee dhufneerra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jaranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaa mulamu. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora YouTube'tiin daawwattan. YouTube channel qanqeeshoo subscribe gochuu hin dagatina. Ergaan keenya yoo siif toltes hiriyoota keessanii raabsuu hin dagatina. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turuun affeerraa keenya yeroo hundaati. Keessummaan keenya har'a isinii furannee dhumnes xaafii kuucuu cettee hundeetti naanamtu artist Taaddasee Fiixee gara waltajjiitti. Yooyya. Agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653652 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Baga nagaa nuuf taate. Baga nagaa nu eddan. Afeerraa keessatti bareeddi. Baay'ee galatooma. Bokkuun bokkuu qaba. Xaafii kuucuu cettee hundeetti naannamtu. Karra lafaa jirta. Bubbeetti naannamtu. Bubbeen dabarsaa. Qummee akka jagamsaa. Buteensi kaakamsa. Qummee akka jabsaa. Qummee maali? Gumooftuun mana. Qummee. Sirba aadaa beekitiifni? Bara meeqa keessa kan taphatte sirba? 1991 TV'tti maayimingii waraaba. Akka lakkoofsa abashaatti jiru? Eeyyee. Muuziqaa isaa eenyutti qabate? Muuziqaa isaa Abbaa Bishuutu qindeesse. Gitaarumaan manatti qindeessee? Qindeessee mucaa Takilahaymaanootti Baayyuu kan jedhamu tokkommoo kiiboordii irratti hojjete. Saaksifoonii isumatu itti gashee chuchuu jenna. Beezis isumatu itti gashee jechuudha. Sirbi sun sirba aadaa Beegiiti. Baay'ee beekamna Beegii keessatti. Sirba dabooti caalmaatti yeroo xaafii amanii. Sirba duraa sana isa. Xaafii kuucuu cettee jedhu sana xaafii kuucuu cettee atuma jedhaniitu bo'oo baasu jechuudha. Gaafa immoo ol ka'anii jedhan immoo isa lammaffaatu sirbamaa jechuudha. Meeshaa jedhu mee? Turboolee karaa lagaa dargaggoon hin deemsiftu. Nagaa fayyaa ijoollummaa nagaa fayyaa boonyullee itti hin deebinu. Rooba keessa atantaarii rooba keessa laftoo guddaan burkutaa'e teessa yoona atattaamiin teessa yoona nattoo guyyaan dukkanaa'e. Luqqisaa fuudha walaloo isaa argitee taphiti dhaqee luqqifatee deebi'ee immoo irra deebi'ee luqqisoo jedhamu. Sagaleen kee gara habita'uutti deema habita'u wajjin firummaa qabdu. Abbitawuun yeroo isaan sirban yeroo duraa si'a tokko Abbitawuun Dambiriloodhaa dhufaa ijoolleen warra gara biraa immoo naqamteedhaa dhufuu obbo Tirfeeraa Gaafaa kanaa wajjiniini yeroo isaan diraamaa wayii ganna qopheessanii nuummoo golgaa qabna magaarajaa kana qabna gara sanatti gaa yeroo isaan sirban harkifameera fakkaadha sagaleen. Isaa wajjin xiqqoo walitti dhuftu. Isa dhaggeeffattee guddatte. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan keenya har'aa gaa akkuma argaa jirtan artist Taaddasee Fiixeeti barsiisaadhas. Waan baay'ee qabdu ogummaan kee baay'eedha. Har'a istiidiyoo keenyatti argamee gaaffiif deebi. Gabaabduu isaa waliin gochuuf deebina. Turtii keenyatti akka bashannantan abdii guddaa qabna. Kanneen yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa. Sagantaa keenya irratti dhiyaachuunis hawaasaa wajjin wal baruu kan barbaadan lakkoofsa bilbila arma gadiin jiruun nu bilbila. Akkasumas sagantaa keenya ispoonsora gootanii daldala keessan beeksifachuu kan barbaadanis nu bilbila. Taaddee egaa baay'ee galatoomi. Sagaltamoota keessa. Akka dargiin cabeetti bilisummaa Oromoo fi wayyaaneen biyya kana to'annoo jala galchatanii hawwisoo keessa turte. Hawwisoo lagaa dhufte keessa. Hawwisoo
كبرتين أرجعتوا يا روس النفطان جيت سبعة. إيه أتي أغسطس كا. إيه. إيه قوما. أما جي سيمبرت كابانية. إيه أيان أما جي تو كوتشراتي. سيربي برا سنة نيارة دا. أدا أورمو فتة ماتاكي وايد أدة. إيه. يارة دو غروس سيربيتشا. واي كوبي راتي كاب سيربيتا نتفكر. إيه أني يارة دو ما سيربيتشا. إيه ترويرا. إيه. سيرب ألبيمي راتي سيمبان. إيه. هاوسو مراتي كاب سيربيت. أصول هاوسو جل كباتي سيف مو سنة فندورة هاوسو كي تورت منا برمسات. هاوسو جل كبامي تيني. دوران دورسا يروتتي بورا برنوتا بورا مسارات تمرتي سجل مسانراتي اوسو جوليا سوساتي وجيوانتاني اوسو التقامنير اسما اتنججبي سودافي نو يرو هاي سكولي برانو جچو ولتاني اوسو كانا اني روسنا ان مقف طفان رموتين سيربو جولي سنه كيسا اندوم طفان اماراتين سيربو مدنو يروسنا كيساتيو مي ات موافانه يا مارنياتين سيربيدن ان نمي افانه مارنياتين ولا لونا كننجرو ان موبيكيتين سيربون جي سيربو قبدان انجي هولا اني بروليت كنت كنن ما كتابا متنسى مسيتي جرم توكيس تكنني اسرافو ديني واي مرتد غت زباچاتي ولا لونسا التسير بكان ماني لان جدي لقى جدوس الندس هلوم تابابرو أو كسر يمرتو إدقات فريا فرا ينزل نامين التقول بقى أفسن يصير ما جدي أما أما سر رفته تقولي أفانا ما رفته روسنا إيه أكيد روسنا تبى سر بيك أجل كبا أفانا رومو والتجيرة سر بتسونو برسنا كيسة يرتب سر بوما لفوا سماس كلافات سربا لفوا كلافات سربا ماليسا كان ثورك أبته ما كنداي وانيت أمتى نمونة بعيا دم واي حسوسا غافدوب بنو عريروم برسنا برادرجي كيسة سنا حسوسا داف بيجين كباني مني برومسا أجا كوتا سديتي دو واتسترا بيجي سجل كودان كرة كوفلما حسوسا تبرا توربا كاسة ملارم ما توربا كاسة نشتة ديبي حسوسا تبرا إيه إسابودا غام إرجع حوسو دبلو سما رومو كيسة باتني بوبودمو ديبيتي أسوسا تورته برومسا تديبيتي مو هجي برسي سما رتر هجي برسي سما ديبني ديبني كايروسان دوران إيه ديبني مو تديبي أنا جولي كونكوسكوب أوان تتاتي في جولي سنا أنا كوتشو كونون سورة في ديبين برسي سما كوت ديبي إيه إس إس برسي تورته أسوسا أسوسا كيسا كدرا دول هدي جرام دول هدي جتوني دانغا سوداني را كيلومتر كور ألاما جتشو كورمو جتشو كارا أبايا سر إنكو كارا كورمو كارا كورمو كارا سنة بايه هنيم كاران كورمو هومشار هومشامو تربطة ميسديتي كنديسا منا برنوتا تيندي بديركتير جتشو إسمو وغافرمو ميكانة جوجيت ديبير فينمو أداف توريزمي غالي أداف توريزمي موتون غالين منو تبرتو ديبسي مو كومشاتن ايرغي وغاسا ديمو وجيرا دابن اوكي اي دغرا داسني حالكي سنين بكم ورد كانجروني مقاباوتي اي مقاباوتيني ديمني وغاسا دي توري دكتور نغاسو نسوسا داوتن ايرغي جاني بودي وجيت ديبن ايرغسي كمال فبلوفت اي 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 أجرا الديبيتي في فينة تودي لفين إلى لي ديبيا لفين إلى لي ديبيا حالسا يروني تأوباتهم أسوساتن ديبيا وانتي ستين ترتو سنجرو حالا أكما كنا حالسا سميجتان متي نوفي كيسس مبين في فينة أسمر أمني ورما موسيقى كنا هجيت إلى لي والبرة بلبلا وليفر أنيتو ديبنا مو أتوما يروني سجاد تما رفعي جتشو أدنا تقلوب مرتبط أسقافر أفتي خوجي ادلي ارغتيت مو هوجي دو ارتيت نفت فين فين كان برسنا كيسا غيرو هوجي تي اري ام نسينجي دي سنه كيس اوكي اي برسنا ملاكو تفرنوا او برسيسا ملاكو اي برسيسا ملاكو تو غوسيني اكاكي تي برسيسا ميكوتو جيتو نوامي اكاكين تور يسبرا يسبرا دي بيني شوغليتي
أبابي براتي سامبلي موسيقى كوتي فكان هجدة من أبابي روفايل توري أجيتي غيتارا ناوجتا ديبي إنمو أكاكي تغلا أكا كنانيغا أتو مينو دوبرتين توكو أسوسا تجي كنجرم تجرتا رمنا تشومي هوري إسير رالي كيفاتامي أبوليسي تشومي سأقاكوني وفيرات الدياتتين ممتن سيجيشو مالكي كانت كان يتجي سنوات سربك سنه كيس البي مجل كبو جت كيسه تافيكو جت تتر كان جل كبا كان سنان باجي دوران غرو يرون استوديو غلين البي مسرر استوديو غلي غا فسربي سي موسيقى جتوني سي داني ني غلي اوكي اچمت بودي دغا سربي ادا تافيكو جت مو غاوي تجل كان اني غافدو فو لغيت با يركت يوم ايي امتي با يالته حواس كيس وان تريفي اي سلبات نمك ولا لونسا يدلون ساس باجي بريدا دا لغو اي سربا سنه فكاتو مو سرا نغر الغسي اي انرجيني لما ف البامي لما فرتي مقاله برتي فكات اي البامي لما فرتي ابا غلوما كان جيرمو جير ابا غلوما يرورو دي كاتنيا تو جلدسي دي كاتنيا تو جلدسي شول مالو شغ شروبا جورورو سيمالي يا دونغاميسي اجا كيمبا توم دابيسي كانجل اما اني باي فيلا تمارني سي اكاسا سنا اجا سناتي نسكن ني لالمري موسيقى سوتي غارو سيربا كانا مالي فكاسا سناتي سيربيتو كوباما بافتي مالي فين سيربيتو علي يرو سكن سيربو سكن سموت متان سين سيربو لامانسا ولدو كان سيربان اوكي موسيقى سيتو مو اسا سنا كوباتي سيربو قبدان انجل ese sana barbadu ga namu batte sirbatin ba hin jallatam tuwa ta dadesin abajo le me katati shanin kaba julle shan kaba julle ke ke sam kharat rade ta rakande ma julle inni hanga fti 6 kilo ti theatrical arti ka inni barate barresa chuda warramaka drama fa malo theatri fa kana barresa ni birkinsa malaysia gara sirbara miti yechu o amayu barresa ira inni barresa benishanguline isantu lenjisa amayu asosa jira warra sirbole ada sani ada biya sana kan yesani satu kendese fifide denatte agarsisa mulato astat kefa kana wajile okay jolle worka no asuma baracha juru mo barum sa tokko automotive da kai ni barate finfinne magana ke sejjita ishin tokko mo banke dunfati ojetti tokko mo material engineering gida kaini adama rebhome gara qalitti seni she plastic fabrica kan isa ke sajeta jo len si gurgudatetti cheers ega kuma sila jenne kuta torbarra kafte asosati baratte ayye asosa ke ses wagga heddu fojette persiste tas akamiti ni ada dum benishangul to kona mo na serbo to konta kaba kabda kan kaba kamao na inko khani bartati arabi fa ya ma ishqi ta jamala fi hayda ba to jibala alwidiya bakadara tabia zarifa kalaba habita شيلوني بني شنقول زوروني اسوسا جيره البيب البيب كيف جيره جيره اكبتي نغي صدف رجل او البيب صديق عبد ايه انا سلم ما با تكفى سنه دوار ايه بودنا كان انا سرغن غرا امنتات غلي اكو سر بنغي بد ما لما دوران مالفي اما نوتي بيجي دغا فدونو ejolle se tokko natikol fani ano plani da nanne baracha turen jere anke mo wan wajibati nun je mal jalla neti jolle jere nanne begi fasosa giddu bosona tujira bosona sene kesa lenchajira achiti ejolle ko portane begi tane wal qabam ne gafa bay enne odem ne malesa lenchinu nyata kanaf jecha tokko ndemun dandesa demun danda ambassa cha ka rabensa amba mal kashmandu kashmandu dafi dam yabane kashmandu cete gafetu jirma fa kana kesa lenchina mandabarsu ega kanaf jedani worke nyabri ku da torbani planning nu sensisu durti yarande briko torbani mare sidura
dhugaa waaqaati ayyaabeen achiiti kaane birri la birri kudha torbaani Itoophiyaa yerman gadi daqiiqa kudha torba deemte gaafa gaafa sanbata duraamu warri keenyaaf afatoon ergu shantaanee afurtaanee waltaaneetu achuma lafuma pileenii sanatti nyaannee margatti harkaa xaannee kuuraa keenyammoo nama ol deemutti erganna beekiirraa kaatanii asoosaa birri kudha torbaan deemte birri kudha torbaye jabana san birri kudha torba. Birrii kudha torba gaa dibicha tokko faa buna qalqalloo tokko faa gurgursiisaa jechuudha warra keessa. Cimaadha. Amma shaayii tokko hin bittu sun. Amma shaayii tokko hin bittu beelaadhe. Asitti immoo gara Finfinnee erga dhufte hawwisoo burqaa burraa yoo kee turte. Eeyyee. Waggaa meeqaaf hojjetta achi keessatti. 2002 dhufeetti laata 2002 natti fakkaata. Hojii isa gallakkiftee kanatti dhufte. Achiitiin gallakkise. Achiitti dhiibbaa adda addaatu ture. Achi homashaa kan jedhamu kiiloomeetira 37 as gara Sudaaniitti deeman keessa achiin hojjechaa ture. Dhiibbaa adda addaatu karaa waajjira sanaa narra ga'e. Karaa bulchiinsa waajjira sanaatiin narra ga'e kanaafan hojii achi dhiise. Murteeffattee. Dhiiseen asuma dhufee asitti qacara. Kontiraataan. Ijoollee hojiin achi baatee as dhuftee asitti galuun akkam ture. Baay'ee cima. Baay'ee cima. Mudannoo mana sana keessatti mudate ba'a. Yeroo sana gaariidhas jireenyis gaariidha. Hammita argattus faayidaarra oolti. Garuu akka ammaa kana miti mindaanis manatti miti kontiraataan hin seenanii warri miti biraayyuu kun immoo na deeggaru mindaan xinnoo wanta taatee fi waamu tokko tokkooni na deemnees immoo. Waltajjii muuziqaas immoo yoo arganne waasees immoo butanna jechuudha. Balaa sana miidhagina. Ishee wayya. Sanumaan ijoollee kee barsiifattee sadarkaa ammaarra. Adaamatti kan ittiin barsiise gurbaa isumaan. Sanumaan dabale. Amma yeroo ammaa kana garuu sooroma baatee jirta. Fulbaana darbee jalqabee fulbaana tokko jalqabee sooroma baheera. Dargagummaa dhumaa baata gaafa si ilaalamu dargaggeessa fakkaata. Xinnoo fuulli na xinnaannaan dargaggeessa gara keettiin harkifatta ta'een beeku bareedaadha. Gara 53 kana dhalachuun koo kunoo gaama gara 64 laataa garuu namatti himu. Hindubbatu. Nagaa nama namni kana. Nagaa. Garuu haa ta'u ijoollee dhuma fakkaata. Shaxxee makee jira. Iddoo dhuma. Ispoortii hojjetta. Ispoortiin hojjetu garuu miillaan nan deema. Miillaan deemta. Nan deeme. Konkolaataa kennaa abdaa. Baay'ee miti. Yoo natti fagaate malee isaa. Yoo asii ka'ee yoo buraayyuu ka'ee hoolota ta'e seenaa hin deema garuu malee isaa isee kana gidduu miillaan hin deemaa oola. Nan jaallatama. Lakkoofsa 11 deemne. Lakkoofsa 12. Sooroma erga ba'an immoo kan jireenyi kun maal fakkaata? Akka duraa misgaa miti. Miseensa waajjiraan taatu akka duraas faayidaa adda addaan argattu yoo waltajjii irraa namni si waamee akkas nu hojjisiise malee amma si ana taa'ee man dubbisaa taa'ee man barreessaa ergasii baay'een barreessama. Beekii keessa artistii lammaffaadha. Abbi ta'uu hin jira. Kan hin beekamne baay'eetu jira. Ani mootinnoo isee kanaan beekameera. Abbi ta'uu taanee ana jechuudha. Warra amma guddatanii uummanni baay'inaan beeku jiraatan keessaa tokkoffaan egaa abbi ta'uudha. Itti aansee immoo siin si dhageenya. Isa booda immoo baay'ee jira. Maali kan nu caalan achi jiru malee isa hin baane malee achi as. Ijoollee baay'ee jira. Dhugaadha. Kan koo beekii miti waan ta'eef hin baanne keessa. Atachi miti. Kan koo beekii miti waan ta'eef. Amma sirba hojjechaa jirta moo kam maalirra jirta? Sirba sinan hojjedha. Walaloo adda addaas nan barreessa. Amma kan inni barreessee fides tokkos jirti. Walaloo jechuun kan sirbaa moo kan kitaaba? Kan sirbaati. Kan sirbaati garuu ergaansaas immoo akka barbaaddetti abbaan sun itti fayyadamuu hin danda'a. Dubbisuus hin danda'ama. Kan dubbisaas hin ta'a. Kan sirbaas hin ta'a. Ergaansa adda addaadha. Akka kitaabaatti hin maxxanfama moo? Akka kitaabaatti hin maxxansu akka kitaabaatti hin maxxansuu fedha. Amma qabdaa afur qaba. Lamman tokko keessaa nuun jetta. Jira kun. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa keenya artist Taaddasaa Fiixee waliin turtii qabaa nutti akka gammadaa jirtan abdii guddaa qabna. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Brighton Motors. Aga dhagaa dhageessanii.
Brighton Motors AC konkolaata le manaa fi hojii haaraa qaqqayyoo kan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiqqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Sagantaa keenya sponsor gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadannoo jiraatan lakkoofsa armaan gadii nu bilbilaa akkasumas sagantaa keenyatti keessummaa ta'uu kan barbaadanis lakkoofsuma bilbilaa kanaan nu bilbilaa gama taaddeettiin isin deebisa. Mata duree barreeffama walaloo maqaasii bara itti barreeffameef yaada irratti barreeffamedha. Mata duree duwwaadha hammi kun hammi agartu kuni. Achi keessaa kan sitti tolu keessaa. Baay'ee lamman tokko daawwattoota keenya kan nu dhaggeeffachiistu. Amma mata duree araara fakkeenyaa fi mata duree ilaa geelloodha. Goota kaakiliiti. Koomedii muuziqaa dhiiraa fi waliin taphatan akka buzee fi waan ifaas koomedii muuziqaa waliin walan rabsanii ittiin ta'anii dhiiraa fi dubaraan kan waltajjii irra sirbanii ooldisii durii. Akka warra yeroo fuudhaaf heerumaa dubartii balbala gubbaa dhaabbatte bareeda see simboo bareeda bara tokko weedduu maqaa biyya bifa qalamaa wal fakkaatti waliin faallaa xiqqoo irraa gara guddaa misirroo gara fannoo diimaa abbayya bara haaraa geerarsaaf weedduu. Kanaaf kana fakkaatanii meeqatu? Geelloo keessaa meenuu jedhe tokko. Tokko geelloo keessaa? Geelloo keessaa? Yemmuu alaliin gabbuun shoolee dammoolee daallabii shingaa kolaasaa. Yemmuu eekee kafuudhu shoolee dammoolee dhokseenii mimmaan lolaasaa. Akaakaayyuun bakkaaree shoolee dammoolee gibeessaa wayyaa fatannoo si dhabuun abaararee shoolee dammoolee marrumaan daraafamoo silaa sirbiineen hin oolu yoo xinnoo cuqaasan maali silaa tiksiinoon hin oolu yoo jabbiitti baasan maali. Baay'ee galatoomu. Kan geerarsa keessaa ammoo tokko. Geerarsis jira. Magaa geerarsi kun xinnoo tasgabbii barbaadde akka sirbaa miti. Tasgabboo ofte teessee. Yeroo aariin dhufu faana. Yeroo garaan nama rifatu. Ammagaa akka kitaabaatti maxxansa dheeraadheen jira. Meeqaa 150 mata duree walaloo duwwaa kan jiru barreeffamaan kan lafa taa'ee jiru jechuudha. Akka kanatti kitaaba tarriillee akka kanatti kitaabni yoo maxxansa illee dheeraadheen hawwiin makooti suuraa kunirratti maxxanfadhee jira jechuudha walaloo xinnoo keessatti. Kun yeroo dhiyootti hawaasaaf hin dhiyaatamu. Egaa wanta ittiin dhiyeessan maleessa wanti ittiin dhiyeessantu rakkoodha maleessa na biraa dhabamee miti. Kun immoo kitaabuma aan ofii kooti bitee dubbisuudha. Akkuma qabeenyaatti kan qabadhee jira. Waan dubbiste hundumaa barreeffate. Waan dubbise barreessee ban kaa'a. Ingaton wanta nuyi ta'e. Sirba wayiittis qophaa'aa jirti dhalli yeroo dhiyoo. Sirba si qophaa'eera. Amma istuudiyoo iluu kan jedhamu tokkotti faaruu oromiyaa tokko turee ergin barreesse isa faa wanta ittiin raawwadhu dhabeeraadheen lafa jiraachuudha. Sagalee isaa fixeetta. Sagalee isaa dhumeera muuziqaa isirratti hojjetamee qindaa'eera garuu muuziqaan bakkeetti irratti hin galle isaadha amma rakkoon jiru. Ispoonsara barbaadani. Kanaaf nambara keessarra keenyaa si bilbilan namni ispoonsara gochuu barbaadani ispoonsara akkasumas si godhanii fi dhaamsan dabarsina. Bilbila keessa jalatti si barreessina. Namni qabiyyeensaa waa'ee biyyaati Oromiyaa. Qabiyyeensaa waa'ee biyyaati. Sirbuma tokkotti sana. Inni baay'eedha tokkicha sanallee jalaa baafadhan jedhe maleessa kunoo 150 jiran siin jedhan. Waggaa hedduudhaaf garuu sirboonni aadaa geelloon naannoo beekii kun baay'een hin sirbamne. Baay'eedha hin sirbamne. Baay'eetu jira. Achirrattis laatu baay'inaan xiyyeeffatte natti tola. Maaliif waan ukkaamame baay'eetu jira. Baay'een isaas sirbootuma immoo sirboota gaafa maqaa Wallaggaa kana keessa iddoo adda addaa Mandii, Najjoo, Damdalloo maqaa dhadhaanii sirbu miti. Beekiin baay'ee maqaan naan.
لكن مو هذا إتتا جبتة باي كبر لو قال باي باي جبتة كبر بودنو مكان ما أرتشون كشكوري فهج إيفا أنيست دوتو كتوكتي نمني مكاد عملي باي مكان so كنا سمو أرتا كنا ما أرتشتي أشيلو في تاتي أمبassador أوروموس تاتي مو كيسومات مو أممته كيسات أفتسنا في هذا ساسنا بكتي هم أقوم ما إتكابدا دنديتي سا إتكابدا سرتيس بيت أشي كيسات تقول ده توان تي في I am a man. جولين دو باغافا هيرم تو جلبلتي مرارون سربتو ايه الكن مرارون سرباترو اندو دي لغرايات ادوين كنرماتات اوفما بونيا غواتا تولچتين كايني كوبانيات جدو لغرايات اندو دي لغرايات غوميتين تايني ورياد جدو تورايات اندو دي لغرايات ادوين كنرماتا اوفما بونيا غوا تارير اكخن كون فانجر اما سي انا كون انجرو حفير باديريت هو اني متكنو يوغانغيت اني فرد دريا دربي ايرو مود افتر بل ما غافا حفو جلبلتي سر ويا تو كون ريانس ويا تو كون انتلا ريانس دام سر امو ورسيتي في سي دافسن امو سيلينا نرجا كراغا باتقركن ارغو براغدانيدون كمكمم تمتان سايو كمبغي كنكوبور كمالج ميت كمكمين اددجر كمنديس اددجر كمنديس كلمان شنفا لمشن هم سنوند ما نفير ما ميرري مير نجروسين ادم تقدس ارت صوت براتيفو كنو دا فدا قبدا كن كنيرا امونا كن لات دانييل انغاسا كنجد مف كنيرا jolle mamazeni kenera kenera gello kana kanagafa tanis jiru kan fudata tanis jiru kanagafa tanimmo atun fudata na fanis baye tu jira dubarri garu nangafan ammonati garu kandurbammo baye jira injira mararro yero diri fuda dakefa intalafuchu da manol galam balbala gubba da batta alanga ke ubuke kai baye arabisa araba gudda qaba araba bonko malo te amma isa fa khambisan ka inta usodain arab samu dani rata ni safa ada malewa to amfe iga dawoto te kenya artisto te kenya kasuma sinamoni once ke sejurus mulata ke kana sponsor go chu barbadan number ke kuma jurut barresna namoni suman sikun namani siwojino asani mega amma سلالت قوس غافد انتو رانات تدبرت حال جرينيا كيتي رو اما كان مال فكاتا مال كي سجرتا ودو تو قوس وندن اگين قبن تر سنه سي غافد انا اكجد امي سنه متنا نجت تا دين اي ركو كي سجرا فارماسي نما فندرل اچي اولا اكا غاردي تي با اي ركتان اندي ني اتو سيونا كچري بريدا دني maluma idan saka cara idan to na duku ba da rahi karehi wayin kaba kimina na kenna mutane doctor lalisa hailu yadama baye na magari tokko na mota baye akka kanat gargara atu moyu ismayu na kenne to jeddi radeni dano ji wantan to fadun kaba indi garu na kacaru da fi kana ejira salfate akasmati nikim na akama tolma sa na akama yo norina kenne de sin mona kenne nagar gara wa tsafa kenno gara sababi kanan ngalate fadda amma la habulti akarin kam nam manajre en kabo kirai mana kafalun dando kirai mana bri kuma sadi kuma furi turatan ko isayuna an kafaltu she sorata bay suni kirai mana an kafaltu waye nya ta di city deme mamana na babula shanta ko ba de jechun dandessa ana kan ageti kan sabarba ne bi burayu keisa wardia farmasi na mafundura hojeta halijire nya sati ba yul fata rainan garasti do nyati ugada na kacharu de malesa ne man de hojeta antu wardiyu chumayu
fayyata ani hojjechuni gari abetta hoji barsi summa kanas kubend dande so ante enan danda asasi egamma hoji barsi summa da kanini akadura ani diploma da kanin kabu akka imammata barnota timo wagala makanira barnota radabate DBA ganna sadi pedagogics kanjeramu isabir barachu qabajeda degree ko garu business management da bulchinsa chalmati target da kanin qabu bulchinsa sanani soje argachu ndendeñe ojima mutu qaraba ngenar ganne mai wonati barbada manjira walaysa kana fi yo dabati motummaste miti motummas yo sigargaran manu majirenya farat wontiti manu majirenya ratte atauga aga irga ke ndabar ani maratte bulchinsa magala finne kana adde adani chibabrelle negesati halma tokotoko bandi sani sana kesalle uno jedde nan fayeda ma yade tru ise ma ille bulchinsa manu malle ka halatin argadulle fallitu na falamille yade tru namo negesu nanaba ise sin argamtu uji baye do qabdu fi saganta ke nya gara ge fatani qamne motu maste mit motu ma yo sicina da bachu barbadan sigargaru barbadani sumaani yusikun namudando bilbil ke sas gajella jira aye nutiga ka media te wonti gonu rakku sin ke tajirtan finne gara ummata te video da ummata ke nyammo artistu sa cala kanne da abatu siduwa sin mo mete bae jira kan hala ati ke sa jitu bara ke sa jira ni hala gade ke sa kan jira hala hammata ke sa kan jira ni ro tapiya kana arsa gudda kapala arti ke nyaf ada ke nyaf jo lumara hauso dadda ke sa tirmaju alo tabarsi sulan as ke sa ni tutu nuti sa kan media kenya tiga kana ummata branga uda galatomi baaje galatomi na wamte ma media kana kara media kana na diesu ke tifi galatomi haye erga wonti hafe jiro jiratis awasa kenya ummata kenya fa dabar fachu dandes gani oji dafi wonti na mudatun jiru nan dande e hojjechu nan danda hojjechu sinam feda oji ni buharti namati buharti namat uma taun garu namalam shessa hamle namana macafsa atun hoji argadde hoji kamiyu nan hojjedan lafani taun argadde manankey abulu tun argadde hoji dafi asinjedu fedi hoji nan qaba jechura kana namnim to hoji akka nakacaru barbadu hoji na kennu namdendau kanini dabin sarra kaina fe carra lamatuna darbe betta tokko mana kondomine wida bole rab sarra balama argaden gatin sa cimada da kafalachu ndande lameso busa gonofada lenjinu kenne guyashani bishoftu tuni kenne anilla gafsan cimati sedu bisera alatti walgarre turre lenji sana furanne bulchinsi magala finfinne da nudegere gara hojita kagalta akka hojit gallu gara milona hedduda nudegerera an kesa galunda dabe briku mashantama sheri sal bitachuda kullama nadarbe ga margite wan gurgudda lama charra gurgudda lama mashantama daburra nacce cike kore kondominemi kenna mesanas wan kafalatu daburra sidarbe kuni wan gurgudda to ga amma sti lama tu jirate yu kafalade kaysa alina taulan nanda garu esa hu betira ulum biradu fa badu narfasa du fa esa ba ko ti fude walitnya de lale me sirba ketin se debisa erga ke bodde sirba ke tafi ku jette clipi hara to jette eye inni durani maltana inni durani mimingi da studio ke satin fa ke se sirb itv ke itv da barasana keessa kilipii hojjetamu kaa namni kilipii hojjete baaseera jedhamu injiru sirboromo keessa achumatti waamaniitu saamuil abaada fi shifarran sarmuda sochina leenjise innimmo studio sana takka hojjetamu saamuil abaana hayyame akka kanaati nadiyessa shifarran sarmu kana maqasa baayyee naga namoota baayyeetu galate shifarran sarmu nama gaariidha nama cima gaazexeessa guddaadha أبانا سرب نفسي سامع أيه برايتن موتورز
agadagadagessani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esuf mora kenya bunne gamachu guddadan isini egajirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kikos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduban lakopsa bilbla 0954538388 yokan 0114568 unnamu dandesu Brighton Motors Brighton artist adase fite guya harra studio kanke shot argamte ga 50 bigaba du kono wo jingo du keti baye sigalate fanna hori buli ulfadu e bifami dabo totap dage fotota kenya saganta kanke show guya harra sini furne dumne asumaratti golemne jira tanen saganta kenya tigam madani no barresa no bilbila jirtan galata gudda sini fqamna hora bula ulfada sini jenna akkasumas redde bink buami chekan sini fqolu saganta ke jiratti koda furochu daf kesumma tawf kan barbadde lakofs bilbila kanan no bilbila saganta kenya sponsor go dal dalake sambex bachu kan barbadanis lakopsa kanan no bilbila yero gari qabada torban gari qabada torban erga biran amma wolde emnuti qe naga ke sanuf jiradda